yona guutuu baate inni ani yaade yoo milkaa'uu baate kan ani barbaade maaliif ani hin teenye maalumas na waade qorumsi lafarraa hammaatee cimeera kan ani yaades naa ta'u dideera kana ta'e jedhees ati takkaan teenye kan koo kun raajiidha raajiidhuma addaati barreessaa ta'uu duratti ammoo deebisi koo duubatti ammas gad hin teenye ni yaada sammuun koo safuu yaa obsa koo sobee of jajjabeessuu koo tokkoyyuu naan taane inni ani yaade niyyaan garaa kootii kan ani barbaade.